Yeah. Yeah. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun akkuma agartan makiinaa waa xiqqashuma na agarsiise. Maashaallah akka anti ofiis agartanii jirtan garuu miila kana xiqqoo nama dhukkuba. Amma gisee barattee bar makiinuma sii bituufi. Amma yamani maaliin sodaadhe dalagaa karaa takkaan anaan jirre faa fuutee kuttaan jeetiin magaalaa keessa kuttee booda arab achi deebisaa mee Laaltee nama. Laaka akkana jidduu godhan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftoota fi kabajamtoota Marruu Show. Arraan tana gaa kalee akkuma agartanitti viidiyoo haakima deynee hoteela deynee bakka hedduu deynee isiniif marree turre. Arraan tana ammoo wanni isinitti deemu deemu gammachuun waluma faanaan isinin jaa. Makiinaa si barsiisuu qabaa, makiinaa barachuu qabdaa ati waan gurbaa garaa qabduuf jecha guyyaa dhalte makiinaan surprise si godhuu barbaada jee makiinaa na barsiisuu deema jechuudha. Amma iddoo nuti itti yaa'aa jirru iddoo makiinaa ittiin baratan dirree bal'oo keessa deemu jirra jechuudha. Inshaallah diinni rabbi nagaan nu haa geessu. Saba. Waan biraatiin ilaal garaan garaa'ee ilmoo gurbaan garaa qabaa naan jedhe. Sababa saniif khalaas har'a surprise makiinaa si barsiisa. Yoo gurbaa taate achumaan dura ni beekta waan kana firrattiin harkee taraa hedduu maali ni beekta. Waan takka odoo qabduu waan guddoo takka hawwuun riskiin san ni dhufti. Amma makiinaa barachuuf makiinaa akka sii bitamtu abdiin qaba. Ani firrattiin harkee amata meeqa manjaaf qaada takkaa kaniin hin yaadin manjaaf qaada baafadhee isa makiinaa eenyuutiin itti oofuu deema jee cal jeetiin baafadha wallaahi odoo baatii shanuu guutiin makiinaa bite Yamanitti amma dura. Akkasuma yoo mana guddaa mana xiqqaa jaalattees rabbii hoomaatti jaalatti xiqqoma san si hanna guddaa jaalattus gudduma si hanna saniifin ayyaana irra gurbaa jennaan makiinaan bituuf deema yoo gurbaa ta'e amma barsiisuufin deema siif beeka gaa. Soba taanaan. Siif beekaa diran. Akkan isin hin jenne hordoftoota. Jechuun laalaan rabbi waan rabbi naa kanna jeetiin jira. Ati gurba naan jeemi. Yoo na sobdees kaa nasiiba kee sobdee jechuun. Waan silaa intala jaamee sii kannamu san asitti ni dhabuu dandeessi. Yoo intala taate haguma naa bittaa jirti. Yoo gurbaa ta'e makiinaadhaami intala taanaan dahabuma. Akkan isin hin jenne hordoftoota kabajamtoota keenya gaa isinis du'aayii godhaan isin hin jaatti jabaadhaa kheyrumaaf inshaallah wanni hundinuu amma makiinaan sana osoo hin dhufinii osoo farsoo dirreen harkin fardee bitan jaan. Akkan isin hin jenne hordoftoota kabajamtoota keenya amma makiinaan hin baradhaa inshaallah intala taatus makiinaan inshaallah ni dhufti. Gurbaa taatus ni dhufti inshaallah harkaa qabu rabbi makiinaa sanis akkana isin hin jenne an garuu numaan baradha. Daa'ii godhaan isin hin jaan tana gaa iddoon tuni karaa malkaa industirii Karaa ganda kiyyaati. Malkaa bakka itti Ammas guddatee ganda akkana kiyyaa gahee. asumaaniin isin garsiisa. Ehee. Isin barsiisa. Amma karaa isaa eegallee jirra. Karaa illee ilaalu. Karaa bakka ajaa'ibaati amma malkaan Tolchuun jira. Awurooppaa ta'uu deemti. Inshaallah xiqqoo booda rabbiin jee biyya guddoo taati. Kanaafuu Akkana isin hin jenne hordoftoota keenya amma gaa karaa malkaa deemu jirra. Malkaa jabduu. Garsiise garsiise. Duwwaa 9. Karaan karaa wantaa fakkaata. Highway Finfinnee. Garuu highway immoo kunis highway Jabuutii nama geessus asumaan deema. Finfinnee nama geessus asiin godhamu jira. Baaburri gaa ilaa Finfinnee ilaa Adaamaa asumaa baha. Qoyaa si dabru kun. Baaburri asirraa ilaa Finfinnee ilaa Adaamaa asumaa baha jechuudha. Akkana isin hin jenne hordoftoota kabajamtoota keenya. Kunoo kuni maaddiyaa malkaati. Maaddiyaa malkaa. Abee. Akkana isin hin jenne ammoo yeroon tun gaa yeroo bareedduudha yeroo makiinaan hin jedhu. Qalal qalal jee. Kunoo karaa malkaa akkana fakkaata. Karaa malkaa akkas fakkaata akkuma agartan. Xiqqeessu gaa toora zaama fakkaate amma sanii fi. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya amma gaa wallaahi biyya teenya isaafuu naannoo Dirree Dhawaa malkattiis qabi malkaanis qabalee duwwaa takkaa Dirree Dhawaati. Malkaan biyyeef dandeessee akkasumatti biyya Dirree Dhawaa tanaafuu nama adda addaa oomishaa jirtu. Akkasiiti. Biyya tanarraa ammaan tana ga'anis akkaan jeemuun qabu wallaahi siin jaa biitii fi hedduu namatti tolti. Haa ta'u garuu gaa dirqama jireenyaatii fi dirqama waan takka takka jecha ammaas biyyarraa deemuu fi deemuuf deemnaa garuu biyyatti deemuu deemna surprise isin goona isiniin himu. Haa ta'uti garuu biyyi teenya wallaahi guddattee jirti. Yoo Rabbi carraa nu tolche dhugaadhaa biyya guddatte kana daran numa barbaanna. Yoo gartee carraa nu tolchin biyya keenya keessa jiraachuun dirqama ta'a. Akkasiiti wallaahi Rabbiin carraa nu haa tolchu. Waa'ee godha. Biyya fi wanni giyaan jiru ilmi dhiiraa tokko keessaafuu eega bultii ijaaree mana bareedaa tokko kan keessa jiraatu makiinaa takka ittiin bobba'ee galu hojii bareedduu takka qabaannaan biitii hundinuu naaf gahaadhaan jaa kanaa ol millionaire taatee waan namaa saamuu fi maalii barbaachisaa waan xiqqaa takka qabaannaan wallaahi gahaa. Silattu addunyaan tun nuufi miti warra qabeenya gurguddaa qabuufuu hin taane beektaa. Saniifuu waan xiqqaa takkattis gammaduun alhamdulillah jechuunis dirqama nurra jiru Rabbi galateeffachuu qabna waan qabnuuni. Akkasiiti har'a ajandaa keenya ayyaan makiinaa barsiisuudha. Sababa maaliitiin makiinaan waan bitamuuf deemte jecha. Qulfiin harka kaa'achamuu deema. Karaa Giseen malkaa wallaahi karaa malkaa kanaas hedduu bareedaa. Yeroon dhale booda qulfii akkana godhaa hin deema inshaallah bi'innillah. Asit taatu biyya alaa taatu inshaallah bakka Rabbiin. Maal isa makiinaa jechuun waa xiqqaa bara. Isuma si harka hin jirre waan guddoo fakkaatti malee makiinaa jechuun waan xiqqaa. Inshaallah hundaafuu Rabbi haa tolchu. Gamanumaan gaa YouTube irraayis baddan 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 jettanii jirtanii. Wallaahi waa hedduu nama barsiisa. Hojiin YouTube qofaa miti ni beektaa. Waan biraallee yoo jabaatanii hojjetan hojjechuu ni danda'anii. YouTubeis gartee ifiis gammachiistee hawaasaas gammachiisuu qoonjoomaa fi eegaa biyya galle khutbaan nutti heddummaate yoo waan akkanaa goote maaliif waan akkasii dalee maal maal maalii nutti heddummaate sanumaafuu ofirraa xixiqqeessine. Nama faamilii irraa jechuudha. Amma garuu inshaallah baafannee dalee nama biyya tanaa baafannee hojjenna malee hin taane. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya inshaallah ganaa akka isin irraa hin banne abdii guddaa qabna inshaallah numa jenna. Khayrii walitti nuuf haa dhaabu. Inshaallah isin bohaarsina isinis nu hordofaa isin hin jenna. Social media hunda irrattuu isiniif argamna inshaallah. Akka isin hin jenna inshaallah bakka deemnu hundatti muhaacitaa haadha abbaa isinii haa godhu jaa du'aa godha. Wanni deemuu deemnuuf tunis khayriidha Rabbi isinii haa milkeessu jaatii du'aa godha. Waan dirqamaa jechuudha waan silaa biyya keenya gaakatti gallee jiraannee jiruu teenya jiraannuuf dhufne ammallee inshaallah bi'innillah biyya deemu san yoo baatii 3 keessatti wanni san nuuf taate teenyee eegganna yoo ammoo baatii 3 keessatti wanni deemnuuf san hin ta'in as deebineetuma as jiraanne jechuudha inshaallah bi'innillah akkan isin hin jennu hordoftaa fi kabajamtoota keenya akkasitti nu faana turaan qaama makiinaa xixiif jedhu. Seeni gaa. Meesin laala. Ayyee gaa. Seenteemi. Allah istir. Laal. Dura taraga. Laa taan lamaan wal deebisi. Laal. Waanumaan an siin jiru dhageessa dura. Laal. Dura miila kee san firee Kana? kun Lafatti. fireema harkaa jaama gabbuusuu qabda kana as tuyitee akkana gad deebisuu Ammaan qabda. Nayixeemi miila irraa kaasi bakka marii qabadhu if dura laali if dura laali if dura laalaa suutatti suuta shir godhi shir godhi akkana akkana. Sah. Ariif. Goobas. Bakka amma marii diriirsaa deem diriirsaa. Eegadhii si fireema fi fuun deebiti. Ayee akkana meeshaa dhufe. Ayee fireema qabe. Fireema. Ayee marii akkana gabbeeffadhu. Kan amma diibama. Kaanoo. Kaan suutatti irra jettee yoo feete. Xiqqoo shirta godhaa deemta malee gadi hin laaliin ijaan. Ayee deem akkas godhe. Eeyiwa. Sah. Ayee deem asiin deem akkasi shirgoota. Deem akkana deem akkana akkana akkana. Eeyiwa. Ay ayyaan. Suuta as deebise. Deem deem akkana eeyya. Ay achiin bahe akkanatti. Suuta mammeessin akkana godhaatu. Sootuma. Ay amma oloofi akkas godhe. Ay oloofi. Khalaas deeffachaa amma marii. Dhirsa haa marii harka kee. Duraan oofamma. Deem. Kaan irra jedhu amma. Fireena. Kaan fireenaa miti. Xiqqoo marii achi deebisaa irra jedhu. Xiqqoo irra jedhu. Kana deebisaa. Kana. Cheer. Deem. Alas, asidhaa. Kottua. Oh. Suuta suuta. Ayyaa, kan fireema matitti. Akkana marii godha. Achi deebisaa. Mee. Laallee nama. Laaka akkana. Jidduu godhachaa. Mee. Suuta achi deebisaa. Haya meesi. Suuta meesi. Fireema qabaa suuta. Eeyyiwa. Kaan irra jedhu'a. Xiqqoo achi meesi. Kaan irra jedhu. Hatti aanu fireema. Kaan. Suutuma xiqquma irra jetta. Deem. Deem. Irra jedhu. Shirjee Yaasiin. Deem achiin shirjee ko. Shirjee fireema shirjee. Ol meesh. Kaan irra jedhu xiqqoo. Kaan. Kaan. Akkas meeysi akkas meeysi meeysi. Ol deebisi. Aya kaan irra jedhu. Kaan. Ajjadhu irra. Shirjee. Shirjee. Oh. Yeah. Fireema fireema. Suuta shirjee. Shirjee. Deebisi marii deebisi. Kaan irra jadhu. Marii gamana. Kaan irra jadhu. Ajjadhu. Ajjadhu. Gamana gamana. Marii gamana. Aya gamana. Deebisi. Fireema irra jechaa irra jechaa irra jechaa fireema. Suutatti suutatti shirji marii marii shirjee shirjee kaan irra jadhu shirjee shir kaan irra jadhu marii gaman marii deebisi gaman ajjadhu kaan irra ajjadhu kaan irra gamana deebisi deebisi gizee meeytu suuta fireena irra ajjachaa as deebi as deebi fireena irra ajjachaa suuta suuta خلاص dhaabi. Yeppa. Egaa hordoftoota kabajamtoota keenya kun akkuma agartan makiinaa waa xiqqaa maashaallah akkaan ta'e fayyadamee jirtan jiru midhaan akka qoraa waan yeroo duraateetiif jecha akkan isin hin jenne kun hojjetan jira makiinaa biyya lamatti deebisnaan irraa bareetin jira. Waan keessiin dhaqaa nageessi waan dhaqaa kee nageessi supermaarkeetaan dhaqaa kee nageessi hin jiru. Qarabbeessaa irraa lakkoofsumaan akkana godaanaa. Yoo! Bakka baradhaa itti dhaqee dhufe suuraan fi mana barnootaa naa geessa. Wow! Makiinaa baradhee! Guyya lama oofnaa wallahi kophaatti yaa'inoo. Amma waa xiqqashuma naa agarsiise egaa safaan takkaa makiinaa na agarsiisne. Manittis gaafa makiinaa bitate isa makiinaa na agarsiisne amma fursaa harkatee amma na agarsiise. Sa'aa takka daqiiqaa 10 na agarsiiste. Daqiiqaa 10 na agarsiisne wallahi. San booda maatiin oofuu godhe. Kan isin jenna boruuf iftaanti deebinaan aanaa oofuu na agartan jechuudha. Kophaa tiyya magaalaa keessaas akkan isin jenna safaan akka marraa na Maashaallah dhibbarra 10 irraa 10 irraa meeqaan sii kanne ni beektaa? 8 sii kanne. Ahaa 8 bichaa moo? Maaliif 10 irraa 8 xiqqoo guyyaa duraa waan ta'e jecha 10 irraa 8 kannee fiitiin jira. 10 irraa 9. 8. 9. Takka maa ijaadha? Takka wanni inni hin deemka. Daqiiqaa waa xiqqoo na agarsiisteetuma ani san booda itti fufee noof na fi 10 irraa ani 8 kannee 2 maaliif marii giseen achi maqee achi meessi giseen achi meessi achi meessi. Akkuma duraati malee san booda fi biyyaaf godheetiin jira. Makiinaan kun yeroo duraati ta'a yeroo duraati. Laal Yamanitti laal naan mijjooyne turre haalli wallahi haalli naan mijjooyne turre Yamanitti dalagaa waan kana dalagaa meeqaan dalagaa saniifin hin barsiisini amma inshaallah yeroo gabaabaa keessa amma gisee barattee barmaatiinuma sii bituuti amma Yamanin maaliin sodaadde dalagaa hara takkaan anaan jirre faa fuutee kuttaan jeeni magaalaa keessa kuttee booda araba nu dhoyite. Ammaas achi gaa ilma namaatirra makiinaa dila Yaman. Saniifuu makiinaan akkana warqa qabdee jirti mana tokko keessa makiinaa 3 4 jira. Saniifuu hedduu nama dhiphisee jechuudha dhalaan achitti haa hedduu oofu. Kanaafi waan biraa sitti hin fakkaatini makiinaa sin barsiisa yeroo feete siifin bitaa rabbumaan riskii natti haa kennu du'aa uumanaa godhi. Du'aa godhaa fi iddoo nuti jirrus kunoo har'aan tana maashaallah iddoo bareedduu sana jirra. Magaalaa bareedduu sana waaw. Kicitaa safaan. Kotee kotee safaan laala akkatti haa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya irraa kana makiinaa bareetiin jira, alhamdulillah rabbil alamin. Yaa Rabbi egaa kana isiniin jenna. Wallahi halkan maashaallah hedduu namatti tola, bootaan halkan laafara saffaanaa dhiisa. Iddoon hedduu namatti tolti, maashaallah tabaarakallah. Eessa deemta? Qoy kana yaagi haa, eessa deemta? As deebi. Silaa naamicha Ibrahim Kirkaan dalagaa naamicha hojii deewata. Torsaa dhabeetiin kophaa dhiisee eessa deemsa? Akkam isiniin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, commentii jala naa barreessaa waan yaada keessanii. Biitii akkamii naa taate immoo, biitii akkamii naa taate immoo naaf hin taane, commentii jala naa barreessaa. Hedduun isinirraa badee ilaal. Haa, eessa na oofta? Hayyee kee. بطاطس، هذا بطاط، هو ايش اسمه؟ Deemna amma, ni galla. Boos dhuftee na barsiistame. Boru mangariin nyaadhaan. Boru dhufnaan barna.